Arras dabo, borus dabo, kaleesas dabo. Yaa boota na guggoydu maaliin godhaayyee ammaas boruu waan nyaadduun qabu tana cinaan irraa nyaadhee cinaan kaa'adha. Yaa Rabbi kiyyaa hanga yoomii garuu maallaqni as kan qabus dhumte obboleeyyan tiyya biraas hin deemne. Asirkiin akka eegu maal nyaadhabu yoon hin daabboo tana siin galli qibsa gaastirikiin akka beelti immoo nan dhiistu har'a ganamaan hin dadhabuu jira maalifata. Wayyaa Rabbi kiyyaa Hello, jirta yaaboo na dhukkubuutti jiraadha cimuuti yaa keensa dafi yaaboo manumaan jira daddafi wayyaa geelee ganamarraa na dhukkubuutti jira. Sikhaate saafurallee si baafachuu sitti hin jirtuun isaa? No, jiddu na dhiiste. Meeshaa hospitaala si keessaa mee? Qoyyaaboo. Meeshaan keessaa hospitaala kan hin deemu. Booda deemuu dadhabdee deemuu moo gaddofte? Waan hin tarkaanfachuu danda'u natti fakkaata. Miti goos nufiyamuun makiinaa? Taksiin nuyaamee taksiin deemna. Hayee daddafi yaaboo na dhukkubuu jiraa. Gurbaan kunis maal kaasna? Jala? Yaa boora dabbii. Eessa jirta? Wayyaa duuda kiyyaa. Hayee dafii qottumee nama hospitaala geessinaa. Hayee dafii gifuma jala ni eegi gabbuu jira mee? Hayee. Dafti taaksiin hangasuu gabbuunee naanii ka'e. Ka'e. Nyaata waliin si qabaa? Ka'e. Alhamdulillah. Aku بلتي نجستني. يا تما خلنا يجنا في الضيوف. أو ما في خكوفة خلوفة جاني ساعة. Dia lagi tu nak kamar dia orang jauh. Kalau kemana mana kecil tak? Itu apa karumanya ada baru ini dia. Aramanya tahu. Aramanya tahu nara ben. Dia lagi dunia tu kah? Dia orang tu mana macam kita.
Ijtaa akka ta'etti kun dalagattee nyaatti saayiba kiyya. Dalagadhu nyaadhu. Sanuu ija kurunkuruun godhee nama bira ta'a. Meedeen gabbee nurraa. Gabbee. Gabbee saayiba. Dhuguma takka fudhadhu. Hin fudhatin. Sitti haaraan gabbee jee. Dhuguma takka. Gabbee. Saayiba. Dalagadhu nyaadhu inni bara. Harka namaan eeggatu gabbee. Ana qorqoda. Nama daabboo takka mataa jala bulfatee bulu. Isumaan kana saayiba ta'e. Yeroo hundi dalagadhu mijaan. Dalagaa dheengadda argee fi nainaan dalagaa dide. Saayatu harka namaa eeggachuu qofa. Kun saayiba akkam saayiba jazbaa. Amma jaartiis dhiiseetiin dhufe isumaan dhaqaa dalagaan hin jirtu nasiiba dalagaa kana hin qabu bara. Biddeen hin dhorkate irra. Wayii. Aamiinis. Hello. Oh. Ammaan dalagaa irraa dhufuu jira yaaboo. Dadhabeetiin osoo namni achi jiru kastamaa dhiisee dhufe. Mucaan kiyyaallee ni beela'ee bakka sanumaaf hin dhufe dhiisee. Booda dhuftu na bira. Yaaboo dadhabeetiin jiran hin dhufu kottu gaatummaan. Ayyee mucaalaa xoxxoo qasaa fayyee. Haayee saasiif hin bilbila. Ammaaf tana fide tana obbaas. Maal taate ilkaan keeti? Ilkaan baasuufi? Bakka. Fattana. Maali? La. Ya. Oh. Dhuftanii? Maaliif jirtan? Wal taphachiisu jirra moo? Wal taphachiisanii kottotto. Si fedhaa bari yaaboo. Garaa nama harkiti jaanii yaa ilmoon. Maali garaa kiyya nama nagaa jechuuf isa? Hayi tilaawo. Ilmoo tiyya. Bareedaa kiyya. Eenyu fakkaata isa gumcaan? Na fakkaata gaa. Abba fakkaataa. Deemboo abbaa maal fakkaata abbaa nutti hin kaasin nu dhiis. Abbaan hin dabalu. Gara seeqiteeffadhume. Maal lau akka inni dawwalanii beeyyaami harkaa isaan fedhu akka hin dawwaluun fedhan alhamdulillah. Ilmoo bareeddooti dhaltee tanallee dhufee laal. Aboo osoo inni yaalanii garsiisaa wal. Dhiira zamanaa moo inama namanii barisaan. Akkanumatti gitee maallaqa dhabanis ilmoo namatti darbanii fiiganii. Walle tujjaaree dhufaan saasitti aboo. Nu dhiiste hoo sa'aati maaloo maqaa sana akkaasu jirta fayyaa qaba ilmoon tiyya fayyaa naa qabdi aanleen fayyaa qaba dalagaa eegaleetiin jiraamti nu dhiis. Sirraa dhiiseetu sirraan qonnoo bareedinni keenya garuu ilmoo abbaa malee guddisuun rakkoodha beekee. Hanga beekte rakkoo tullee ilmoo abbaa ilmoo fedhiin siif galee miti tadhabaa waliin jiraanna jedhin tadhaba jibbee ilmoon isaan irra dhiisee deeme ammaas ilmoo tanaanillee abbaa qabdee yaadu ammaas sun abbaa jettee illee yaadu. Yaamtu abbaa ittiin nimin ilmoo nadawwiitti abbatti qiimii qabatti. Abbaan kee gaadiidha hojiin biyya biroo kutee faajee ilmoo akkana guddisan abbatti nammeessan ilmoo. Akkasi mi'aan ta'araa maaltu jira meenaafi? Dalagaan dalagaa inni dadhabamuu nama dadhabsiisti guyyuu akka ganama sa'a 12 asii ba'a yaaboo faxareetiin ilmoo tana jiyyaadee yaaboo. Addunyaa kana gara. Booti dalagaa si jiraatiif akkas ta'e osoo ammaa kastamaan akkasoo akkana taa'ee na eeguu jiru dhiiseetiin dhufe. Itti deebitamee ilmoo tana deeqaa shanaan raftiin qaba sirraa hin qabaatti deebi'imee taraa takka. Dadhabeetiin jira wallahi ammaan tana rafuun fedhanii beektaa. Ilma ammaan tunu sonarraa raftee guyyaa achirra ba'aa oolte. Ilma bareedduu tana. Wayyaa rabbii kiyya dadhabeetiin jira yaaboo addunyaa tana yoom na dabarsi namni osoo namaan tariin immoo namaan hin tartu ni beektaa. Ilmoon tun beetee hin goomtu. Ilmoo akka isaa baani. Jaarsaan kufan ilmoo kaanii takkaa jiraa miti. Rabbi haa godhu akkas. Inshaallah ilmoo teetiin kaataa firjee. Amiin. Dadhabeetiin jira yaaboo. Ilmoon teetuun agartu miskiina. Guyyaa sana rafuutti eenyu seenaa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مالكن هاي مالتو بوي ستة تامي دابا نسرف توصلا
Gabbay meen irraa gabbay. Osoon gadi hin taa'in osoon an poolisitti yaamin irraa gabbay. Maaliin dhiifama sii godhan qaanfattu xiqqoo sila sammuun teetu yaadu inni isteessaa duraanuu yaadu niin beeka lakkaan irraa gabbay mee. Maaliin qabbanaayaa aboo osoo waa hunda beeku maal gaafattu. No maal ta'ifata dhiisnu irraa haa deemu yaa aboo. Aawuzu billaahi mina sheexaanu jimmataan dhikkuu jira. Baatii dila kana dhiisee deemee mee yaa geelee xiqqoma yaadimee laalimee amata dila kana itti kenni taasisaa ilmoo itti kenni ta'a ammaas narraa uf asna kebboo dhiis gaamni kana ilmoo inni rifattiila isin gidduutti dhiisi akkam daddasaati wayyaa rabbii kiyyaa amma dhiifama maal abbaa maal baleen qaamba xiqqoma qaanfattu anaa garaa qaba asitti hiyyummaa dadhabdee barbeelana wajjin obsuu dadhabdee dhiistee deemtee anaa lubbuu lamaan jiru xiqqoma sammuun teessum xiqqoma sitti dhagahamu silaatiin. Ilmoon jettee adda ilmoon dhiistee deemtee midhi ilmoon dhiistee deemtaa eessa dhiisee deeme dhiimme. Badiin araarama qabdi. Si jibbeetiin beesi beela keessa si dhiisee deeme jedhiin. A'uutu billaahi. Wayyaa dalagaa rabbii kana qaba kunu. Dhiifama naa godhatti afaan guuttee akkami miilli kan kee mana kanas ijjate garuu. Ilmoonni rifattii dhiisaame amma haasawaa. Xiqqoma yaaddu anaa dhalaa ilmoo anaa garaa qabu lubbuu lamaan na dhiistee mana kanaa baatee barate. Anis yeroo tokko dhageeffadha. Maali ita? Nama nagaya fakkaatu uffata qaqqabataa oolu qaqqabatu. Yeroo tokko Dhufeela. Baabaan kee dhufee taphadhu. Maqaan hin deemeef si jibbeetiin garuu dalagaa asiidhaan maali deemee yoo ta'e jireenya kan nurraa jiree as deemuudha. Ani yoo narraa jiramte si fiilmooti malee maal hin qabu. Jiru jettaa bara. Ameerikaa deemsisee jiru. Jiru cuma uffata hin jijjiiranne baasa coosanii adeemtee ammaas uffatuma gaafa raabsanii deemtee ammaas jiru jijjiirachuuf jettan qaanfattu sammuu kutteetuun garuu sitti dhagahamu hillinaa kan kennetu. Kan hin dhufeef natti dhaga'ameeti. Maallaqa fidee hin dhufne garuu ammaan tan akka duraanis irraa jijjiirame. Namni maallaqa itti hajamu jiru sittis namni hajamu hin jiru kabajaadha osoo mana kana baatee des na jedha siif galee. Mee qabbanaati ati sati mee qabbanaati waan inni siin joo dhageeti. Wanti dabarte ta dhuftu guddoodha. Walii araaramaati. Ilmoo teessan tanaaf jecha ilmoon abbaa malee guddachuun gaariin jireefu siif hime. Ilmoo tana hojii guddifadhaa. Inni nu badii isaa fi beekee dhufe. Namni badii isaa fi beeki tabaa miti. Walii araaramaati amma ilmoo tana nagaan guddifadhaa. Ta fuula duraa yaada. Inni ni qaraatii taatee fi dhufe bakka jiru sanirraa. Inna amma dubbiittiin godhini abbaa mana keetiitis dadhabee dhufeeti. Meeqee dhiifama naa wanni dhiifama godhiif. Inni akkam badii balleessan. Garuu hangii sanitti badii balleessuu yaadeetiitti. Deemeetu waan jireenya kan nu baay'ee jiraa jeeti. Asitti dalagaas dhabee waan akka jireenyi naa deemuu dandeessa. Achi yeroo hin dhaqallee akkasuma. Kanaa achi yoo hin rakkadhe simaa hojii rakkadhe jeetiin dhufe. Kanaafuu ilmoo kee bira taa'e. Rabbiin dhiifama namaaf ni godha. Rabbiinu hafuururree namaaf irra ni dabala. Irra dabaruu qabda. Inni kun abbaa mana keetiiti. Irra dabareef ilmoo tana hojii guddifadha. Jiru teessan tokko na duraa yaadaa. Waan hojii dabarsine yaada. Ni beekama booda. Lallamaan siisee namoo booda akkas. Nannis kun ammaas gidduu deemuuf kursi kuduraalee jira. Bakka baallama irra ni Karaa caalaa. kana qofa nama. Lallamaan siisee. Ilmoo kee hojii jiraachuu fedha. Maal ta'e bakkiyaa? Ni beela'in Abbaa mana keetii kanas dhiifama godhee ni ta'a hojii. Teessoo duraabii deem fudhadhu. Dhiifama naa godhe. Kanas hojii Garaan qabaate. jabaadhee ni beeka. Dhiifama godhiifi hojii haasa'ame. Deddeemuu fadha. Ilmoo tanaas godhee ni deema. Dhiifama godhiifiiti. Wajjii walitti araaramaadha. Ilmoo tana jecha ilmoo xiqqoo hojjetu tanaaf jecha. Ayaa ee deeme anise. Hedduu galateenya. Rakkoon qabu. Rabbi jiru teessa walitti isin haa mi'eessu. Waan galate. ilmaan si jala bakkee akkam? Ana jira. Ana sireen qaamatu kootu lafa babii kootu xoolee si kasaama.